Sammuuto najii qabxee garaan koos heessifoo na balbalee dhukkubaan hin jirreen qabame. Maaloo naaf dhagahaa jennee waaqa rabbiitillee kadhanne yaa rabbi ati nuuf dhagahi mootummaa sirna lafxanyaa. Waa mootummaa miti kun bineensa gaaraati. Waa nama fakkaatu bineensaan garaagarummaa waa hin qabu. Ilmi namaa eega uumame naasuu namaaf qaba kan naasuu namaaf hin qabne mootummaa maaliree kun? Yaa Abiyyi Ahmad Ali Dheere si hinafu diinni maadhamiin kan ati nyaachifte bineensa. Ati seenaa kee keessatti numa nyaadhama guyyaa tokko. Oolee bula malee walumaan garra dhugaa. Ilma namaa ajjeeftee bineensaa darbitee ati jiruu kanarra jiraachuudhaaf kee gammachuu olii gakkaatte. Ilmaan kee maatii kee biyya faranjii fi biyya feetetti barsiisaa keenya laakii rasaasaan waadama kaan manidhaati galcha kaan ajjechaa itti murteessa. Haadha hiyyeeyyii hunda sabbata isii irraa hiitte qeerroon isii dhalte kan sinaqe keeloo afur. Kan hunda dagattee ati haadha hiyyeeyyii tarkaanfii irratti fudhachuu eegalte. Saati nama moo bineensa? Seenaa fuudhiin ilmaan Oromoo siigee guyyaan keettes kan bineelda keettee fi laftanyoota kee kan of jalatti hiriirste hunda isaanii carraan isaanii dhumatee jira. Dantaa garaa isaaniitiif jaanii kan uummata keenya fixanis abadan hin haftuufi. Garaa isaanii kintaalli hin guutamu. Yoo waan biraa dhaban maa hin nyaanne beelladaa wajjin cita achi bahaa nyaata jiin marga kanaa isaanii wayyaa dhiiga ilmaan Oromoon garaa guutaa ooluun. Uummata akka of jalatti hiriirsite uummata sammuun hin yaadne kan hunduudhaan yaadu abadan hin haftuuf akkanatti. Keenya meeqaa jira kaan bineensa nyaachifte kaan rasaasaan waxalte kaan manidhaati dararte arras irratti baafnaan aangoo guddoo tana qabattee teessee uummata bineensaan nyaachifta. Seenaan si haa yaadatu guyyaa tokko. Si harka rabbiin guddaan waan ati hojjechaa jirtu guyyaan si eegata guyyaa malee siif dhufti faraqaan. Abadan hin hafu diinni qeerroo keenya. Abadan hin haftu diinni abbootii keenya. Abadan hin hafu guyyaan isaa immoo dhufa. Abshir waliifuu teenya guyyaan keetoo dhiyaate fulbaana soddoma boodaan waa eegu filannoon atoo achitti raawwata gadaan keetis sanattuu dhumata.